Oduwwan ijoo ministeerri muummee Abiy Ahmed dhaabbilee ministeera fayyaa jalatti argaman qaama namtolchee fi gurmeessa deeggarsa qaama namtolchee daawwatan. Dhimma daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru karaa nagaaf dippiloomaasiin hiikuuf mootummaan Sudaan iddoowwan Itoophiyaa humnaan qabate dursa gad lakkisuu qabaa jedhan dhaabbata biyyoota gamtoomanitti ergamaan addaa Itoophiyaa Ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee. Bulchiinsi Baayden waliigaltee gurgurtaa meeshaa waraanaa Ameerikaan, Saawudi Arabiyaa fi Emireetota Arabaa gamtoomanii waliin qabdu akka dhaabbatu taasise. Akkam jirtu daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu isaatii kanaa isinitti himna oduu wajjin handhugaa saffaati. Gara oduu bal'inaatti an darba. Karoorri misooma waggaa 10 qophaa'e galma Itoophiyaan yaadde akka geessu kan gargaarudha jedhan Pirezidaant Saahilewarq Zawudee. Karoora misoomaa waggaa 10 Itoophiyaan qopheeffatte irratti ambaasaddarootaa fi dippiloomaatota teessoon isaanii Finfinnee ta'eef galma Komishinii Diinagdee Afrikaatti ibsi kennameera. Sirna kanarratti Pirezidaant Saahilewarq Zawudee dabalate hooggantoonni mootummaa biroon argamaniiru. Pirezidaant Saahilewarq haasaa taasisaniinis karoorri waggaa 10 kun yeroo qophaa'u hunda kan hirmaachisee fi kan hammatedha jedhaniiru. Qophii karoora kanaa keessatti dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti sagantaan misoomaa UNDP dabalatee dhaabbileen deeggartoota misoomaa hedduun hirmaataniirus jedhan. Karooricha hojiirra oolchuudhaaf mootummaan madda dinagdee barbaachisu adda baasee kan jiru yoo ta'u, kana galmaan ga'uuf ammoo caalaatti qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu hunduu ga'ee isaanii baachuu akka qaban dhaamaniiru. Hojiirra oolmaa karoorichaatiifis sirni to'atu qophaa'u himanii kanneen qophiin karoora kanaa irratti milkaa'ina isaaf hojjetanis galatoofataniiru. Komishinarri pilaanii fi misoomaa Dr. Fitsuma Asaffaa Gamasaaniitiin karoorichi itti yaadame yeroo dheeraaf kan qophaa'e yommuu ta'u, qaamoleen dhimmi isaan ilaallatu hundumtuu qophii karoorichaa irratti hojjetaniiru jedhaniiru. Ministeerri muummee Abiy Ahmed dhaabbilee ministeera fayyaa jalatti argaman qaama namtolchee fi gurmeessa deeggarsa qaama namtolchee daawwatan. Dhaabbileen qaama namtolchee fi gurmeessa deeggarsaa kun lammiilee balaa uumamaa fi namtolcheen hir'inni qaamaa isaan mudateef qaama namtolchee fi deeggarsa qaamaa oomishuun kan dhiyeessudha jedhame. Ministeerri muummee Abiy Ahmedis har'a dhaabbilee qaama namtolchee fi gurmeessa deeggarsa qaamaa kanneen daawwataniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Tokkummaan biyyaa akka cimuuf naannoleen waliin hojjechuu qabu jedhan afyaa'iin mana maree federeeshinii obbo Adam Faaraa. Mariin mata duree ollaan gaarii badhaadhina Itoophiyaaf jedhuun naannoleen kaaba Itoophiyaa fi lixa Itoophiyaa wal daangeessan irratti hirmaatan gaggeeffameera. Mariin naannolee Oromiyaa, Amaaraa, Tigraay, Beenshaangul Gumuzii fi Gaambeellaa hirmaachise magaalaa Baardaaritti har'a gaggeeffameera. Maricha irratti obbo Adam Faaraa dabalatee pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa, pirezidaantii mootummaa naannoo Gaambeellaa Umad Ujuluu hojii raawwachiisaa olaanaan bulchiinsa yeroo naannoo Tigraay Dr. Muluu Naggaa fi pirezidaantonni naannolee kanneen biroos argamaniiru. Maricha irratti haasaa kan taasisan afyaa'iin mana maree federeeshinii obbo Adam Faaraa walitti dhufeenya naannolee cimsuuf, walitti dhufeenya uummataa walitti dhiyeessuu fi nagaan akka bu'u yoo barbaadame naannolee gidduutti walqixxummaan aadaa walgargaarsaa fi miira obbolummaa akka hundaa'u taasisuun barbaachisaadha jedhan. Pirezidaantiin naannoo Amaaraa obbo Agenyoo Tashaagar gama isaaniin tokkummaan biyya keessaa yoo cume biyyi keenya kabajamtee jiraatti jedhaniiru jechuun tajaajila oduu Itoophiyaatu gabaase. Naannoo Affaar magaalaa Dubtiitti manni barumsaa sadarkaa 2ffaa 13ffaan waajjira giiftii dureen ijaarame giiftii duree Zinnaash Taayyaachoon eebbifame. Mana barumsaa sadarkaa 2ffaa kana keessa gamoo bulchiinsaa, daree barnootaa, laabiraatoorii, mana kitaabaa, kompiitaraa fi gamoon mana fincaanii qabaatus ijaarameera. Manneen barnootaa waajjira giiftii dureetiin ijaaraman kan hafan ammoo ijaarsi isaanii akkuma xumurameen eebbisiisuun itti fufaa jedhameera. Manni barnootaa kun dabaree lamaan barattoota 1,000 fi 800 keessummeessuu danda'as jedhameera. Giiftii duree Zinnaash Taayyaachoo carraa kanaan barattoota fageenya mana barumsaa fi hanqina mana barnootaan ijoollee gara mana barnootaa hin galleef jiraattonni aanaa Dubtii fi gandoota naannawaa sanaaf
carra kana akka fayyadaman waamicha dhiyeessaniiru jechuun tajaajiloota Itoophiyaatu gabaase. Michumman Itoophiyaa fi Keeniya kan nuti umne osoo hin taane dhalootarraa dhalootatti cehe dagaagaa kan dhufedha jedhan pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyattaan. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyattaan erga ministira muummee Abiy Ahmed irraa ergameef guyyaa kaleessaa masaraa mootummaa isaaniitti fudhataniiru. Ergaa kana pirezidaant Uhuru Kenyattaaf kan geessan ministira muummee Itoophiyaa duraanii ergamaan addaa ministira muummee Dr. Abiy Ahmed Obbo Lammaaram Dassaaleny ta'uu Kenyattiin baasiin Itoophiyaa beekseera. Jilli deeta ministira dhimma alaa ambaasaaddar Redwaan Huseen keessatti argaman hooggantoota olaanaa mootummaa Keeniyaa waliin mari'ateera. Ministeerri muummee Itoophiyaa duraanii Obbo Lammaaram Dassaaleny fi pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyattaan marii nageenya naannoo irratti xiyyeeffatu mari'achuu isaanii ragaan ambaasichaarraa argame ni mul'isa. Pirezidaantiin Keeniyaa Uhuru Kenyattaan biyyoonni lameen nageenya naannawaa isaanii kabachiisuuf gaheen isaanii olaanaa ta'uu ibsuun michummaan Itoophiyaa fi Keeniyaa kan nuti uumne osoo hin taane dhalootarraa dhalootatti cehee dagaagaa kan dhufe waan ta'eef caalaattis cimsuu qabnaa jedhaniiru. Jilli Obbo Lammaaram Dassaaleny durfamu guyyaa kaleessaa Keeniyaatti imbaasii Itoophiyaa daawwachuun dippiloomaatota wajjin marii gaggeessuusaas tajaajiloota Itoophiyaa gabaaseera. Dhimma daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru karaa nagaa fi dippiloomaasiin hiikuuf mootummaan Sudaan iddoowwan Itoophiyaa humnaan qabate dursee gad lakkisuu qabaa jedhan dhaabbata mootummoota gamtoomaniitti ergamaan addaa Itoophiyaa ambaasaaddar Taayyee Asqasillaasee. Ambaasaaddar Taayyeen haala wayitaawaa irratti lammiilee Itoophiyaa biyya alaa jiraatan waliin mari'atan. Haaluma kanaanis rakkoo daangaa Itoophiyaa fi Sudaan gidduu jiru karaa nagaan hiikuuf biyyoonni lamaan komishinii wal hundeessanii hojjechaa turuun isaaniis ni yaadatamaa kan jedhan ambaasaaddar Taayyeen. Ta'us garuu rakkoon daangaa biyyoota lamaan gidduu ture biyyoonni lamaan waliin akkan hojjenneef danqaa ta'e hin beeku jedhaniiru. Mootummaan Itoophiyaa rakkoo siyaasaa Sudaan keessatti uumame karaa nagaan akka hiikamuuf deeggarsa taasisaa tureeras jedhan. Faallaa kanaan Sudaan haala wayitaawaa biyyi keenya keessa jirtu akka carraatti fayyadamuun daangaa dhiibuun ishee baay'ee nama gaddisiisas jedhaniiru. Ammas taanaan biyyoonni lameen gara waliigalteetti dhufuufis jalqaba irratti Sudaan iddoo qabatte bakka duraatti yoo deebite maleen danda'amus jedhaniiru. Akkasumas tarkaanfiin mootummaa olaantummaa seeraa kabachiisu naannoo Tigraayitti fudhachaa tures xumuramuun naannicha tasgabbeessuuf hojjetamaa jiraachuus himaniiru dhaabbata pireesii Itoophiyaatu gabaase. Daawwattoota keenya Prime Media irraa oduu hordofaa jirtu amma immoo yerootti oduu raagaala qilleensaa guyyaa boruu fi biizinasii daawwannu rageenya irraa nu wajjin tura. Gara oduu biyya alaatti darba. Afrikaan kibbaa torban dhufu talaallii COVID-19 doozii miliyoona 1 dhiyaarraa akka galchitu ministeerri fayyaa biyyattii beekse. Ministeera fayyaa biyyattii Weelii Maakiis guyyoota 10-14 caalle keessatti talaallicha kutaa biyyattii hundaan ga'uuf ni hojjennaa jedhan.
Jaguran ala kesa talalin dabalata dozin kumadi bashan akadiatufi watabajiru futtammo dozin milena digdama akadiatuf bitamiras jiran. Afrikan kibba biyotan Afrika kesa wirara virus chan baye kamidam tera. Kanaf siro amma virus chato achuf sochin tasifama jiru abdachi sada. Akuma Afrika kibba covid kudasagalera tidula kanjirtu korean kibbas. Lammi she hunduma talaludaf kopi ta isa jirachu BBC ngaba sera. Ajajan finchilto tamilisha biya Republika Gidugalesa Afrika Mahamat Said Abdel Kani harra manamurti yakam tota warana dila dunya ICC triyata. Kanin iro finchila biya titi ta isfa me isa fi loltoni ni hogganu yakoni warana kara wataman irratirmatani rujeramu ni mataman. Imataman kun guya sambata darbe hoggantota biya Giddugale Afrika tin qabame manamurticha takkadiyatof kenname Abdel Kanin harate so manamurticha Geneva targa mutriyachun adem sakennin samurti fi afane tin adacha adem samurati ni mariata adem sukunis guya harra tora marsariti ICC in kallatina fano ta French English fi sangon nitamsa ajedamera Kanin fonkol chamotumma kana kalakof sa Europa nota barakumala mafi kudasadi presidente biyati Francois Bozis angora kasu dafta isfamirat mit alam milenagan irragahe itiga fatama jedamera. Gabasani BBC akamulisu tiro sanat mit an mergana muma magala guddo biyati bangui kesa terawatame hammata ture jedera. Bulchinsi Biden waligalte bitafi gurgurta mesha warana Amerikan Saudi Arabia fi Emiratota rabagamtomani walin qabdu akkada batutase Minister Haja la America Antonio Blinken biyisani waligalte bitta mesha warana brabulchin sa Trump ragame radebin ilala jirti jedan Reuters ka gabasetti Blinken sagatta insi amma kun galma fi buayma mata Kenya kana la ilalche ke sa kangalche da jedaniro waligalte bitta mesha warana kanan dura American Saudi Arabia fi Emiratota Arabagamtomani walin taasifte dolara biliyoona 8 ture. Akka gabaasa Al Jazeera meeshaaleen warana akka jettota warana F-35 jedhaman Emiratota Arabagamtomani takka gurguramaniif Trump waliigaltee raawwatanii turan. Biden erga gara aangootti dhufanii kaase waliigaltee walitti dhufeenya Washingtonii fi Riyadh haalaan ilaalaa jiru. Akka lakkoofsa Awurooppaanota bara 2019 Trump raanin dadhabsiisuuf biyyoottan akka Saudi Arabia, Emiratota Arabagamtoomanii fi Jordaanitti gurgurtaan meeshaa akka taasifamu waliigalanii turan. Daawwattoota keenya amma immoo yerootti oduu ispoortii hordofnu dhageenyarra nu wajjin tura. Dawatota Kenya, Udusati Kanagolam Nera, Kopile Prime Media Fawajin, Tutikali.